PLF jedhamu kuni dhaabbilee shororkeessitoota jedhamanii addunyaa irratti idil addunyaan naannessitu kanniiniin addaa miti. TPLF fi Al-Shabaab jidduu garaagarummaan hin jiru. Rakkoon akka dhibee naqarsaatti gaafa Afrikaa kana jeeqaa jiru tokko ka TPLF irraa ka'e farra nagayaati. Gaangii saamtota hattuu dhiiga ummataati. Ummata ficcisiisaa dhiiga ummataa dhangalaasaa warra uf ijaaruu qabeenya horachuu barbaadu warri kun gareen TPLF kun waggaa 50 guutuu ummata Tigraay ibiddatti qabde sadarkaa amma irra jiru kanaan ka geette TPLF dhimma biraatiif miti. Waan mirga ummata Tigraayitiin wal qabatee miti. Mirgi ummata Tigraay mirga ummata Itoophiyaa kaawwaniin adda wali ta'e hin jiru. Gaafiin ummata Tigraay, gaafii Oromoo, gaafii Amaaraa, gaafii Guraagee, gaafii Gaambeellaa waan adda ta'e hin qabu.